yo yaada wattota keenya irren oromia media network isin ta'u keessan yo mille kalbiida isin badun kabu ammalle media keessan kana ituf sisuf wabin isin mata'u niubattu jenne amanna oemen mallaqan tumsuf filanno harka keessan jiru keessa tokko isin yaada chisufena kara paypal oemen mallaqan tumsun filanno keessan isasalpaada kuta addunyaa kamiyyu kan jiraattan kana gochuu dandeessu yeroo daqiiqaa lama hin caalle keessatti karaa paypal omniif maallaqa erguu dandeessu adeemsan isinitti himu kana hordofaa jalqaba feesbuukii omn dhaqaatii hidha yookiin liinkii paypal jettu tuqaasa donate oromiyaa miidiyaa neetwork kan jedhu gaditti hamma maallaqa arjoomuu feetanii galcha ittaan saatii make this on monthly basis sanduqa jedhu tuqaasa ammammoo imeelii fi paaswordii akkaawuntii paypaalii keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha yoo paypaal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan donate with credit card bakka jettu tuqaasa biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalatee odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa lamaan cuqaasa dhumarra agrii and donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa amma oromiyaa miidiyaa neetworkiif arjoomtanii jirtu ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadha. Harri bila 15 bara 2024 akkam jirtu hordoftoota OMN oduu guyyaa kanaaf qabannee sinittimna. Yaadannoon guyyaa gootota Oromoo bila 15 waggaa 39ffaan har'a uummata Oromootiin yaadatamaa jira. Dhumaatii hooggantoota baa'oo irratti bila 15 bara 1980 shinniggatti dhaqqabee fi mudde 23 bara 1981 dirree dhiyaatti mudate hordofe. Abaa'oon bara 1985 eebilli 15 guyyaa gootota Oromoo jedhamuun waggaa waggaan akka yaadatamu murteesse. Hooggantoonni abaa'oo isaan mirga hiree murteeffannaa uummata Oromootiif bosona Oromiyaa filatan isaan kaleessaa irra dhaabbatanii har'atti tokkummaa Oromoo argan isaan guca tokkummaa Oromoo qabsiisan nuti Oromoo jennee baane malee kiristaanaaf musliima jenneen baane yoo gannu dhiiftan walfaana nu gaddiisaa yoo nu ajjeeftan ammoo walfaana nu ajjeessaa jechuun akeekaa fi kaayyoo qabsoo manaa bahaniif irratti cichan aarsaa lubbuu kaffalan kaayyoo bilisummaa Oromoo fi tokkummaa uummata Oromoo wareegama lubbuutiin daandii qabsiisanii gootota Oromoo darbaniif waggaa waggaan eebila 15 yaadannoon taasifamuun guyyaa gootota Oromoo kabajama. Waldaan Machaatu lama ajjeechaa sukkanneessaa miseensa waldichaa fi qondaala abaa'oo obbo Battee Urgeessaa irratti raawwatameef gaddatti dhagaame ibse. Obbo Battee Urgeessaa miseensa waldaa Machaatu lama yeroo dheeraati kan jedhe waldichi miseensa gameessa kana dhabuun guddoo nu gaddisiisee jira jedhe. Obbo Battee Urgeessaa uummata Oromootiif nama murteessaa waan ta'eef garee yakka kana raawwate irratti qormaanni haqa qabeessa ta'ee qaama walabaan adeemsifamee murteen isaa akka uummataaf ifoomuu qabuu gaafatee jira. Ajjeechaa wal fakkaataa uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru akka dhaabbatus waldaan Machaatu lama ibsa baaseen gaafatee jira. Ajjeechaa qondaala abaa'oo fi falmaa mirgoota dhala namaa obbo Battee Urgeessaa ilaalchisuun qorannoo taasifamu irratti abaa'oon qabxiiwwan xiyyeeffannoon ilaalamuu qabu jedhuu fi yaaddoo qabu ibse. Qorannoo taasifamu irratti ragaalee dhabamsiisuuf odeeffannoowwan dogoggoraa baay'een jiraachuu fi qorannoo mootummaan geggeeffamu kana irraa amantaa akka hin qabne abaa'oon ibsa baase kanaan ibsee jira. Obbo Battee Urgeessaa kutaa ciisichaa hoteela qabatee jiru kan Abbabaa Giraasmaach jedhamu keessaa humnoota tika mootummaan qabamuu fi reebichi irratti raawwatamaa yoo gadi baasan sagalee dhageessisaa turuu ibsii abaa'oon baase kun. Gama biraan waardiyyaan hoteelichaa haala achi ture beekuu butamee jira yookaan ajjeefameera kan jedhu abaa'oon wayitaa namoonni uffata waraanaa uffatan konkolaataan fuudhanii gara lafa xuraawaa geessuun konkolaataa keessaa buusanii harka isaa duubatti dhuun rasaasaan tumanii ajjeessan namoonni naannicha turan arguu hima. Ragaawwan jiran balleessuuf jalqabarraa kaasuun duulli jabaan taasifamaa jira kan jedhu abaa'oon dhaabbileen mirga namoomaa Human Rights Watch, Amnesty International, Komishiniin mirga namoomaa
uumama Itoophiyaa qaamoleen UN gamtaa Afrikaa fi hawaan diplomaasii qorannoo loogiirraa bilisaa akka taasisan waamicha dhiyeessee jira. Godina Arsii aanaa dhaabbaa gandoota adda addaa keessatti humnoonni mootummaa ajjeechaa saamichaa fi dararaa uummata irratti raawwachaa jiraachuu jiraattonni OMN itti himan. Aanaa kana keessatti namoonni hedduun humnoota mootummaatiin kan ajjeefamaniif qabata waraana bilisummaa Oromoo deeggartaa soortaa odeeffannoo laattaaf daandiitti agarsiiftaa ilma keettu miseensa waraana bilisummaa Oromooti jedhuun qofa miidhama akka jiran himatu. Torban darbe keessa namoota torba ta'an aanaa kana keessatti waraana mootummaatiin ajjeefamuu jiraataan OMN bilbilaan dubbise hime. Gama biraatiin waraanni mootummaa manneen jiraattotaa qabeenya waliin ibiddaan gubee barbadeessuu fi qabeenya saamaa akka jiran jiraattonni himataa jiru. Gamtaan barattoota Oromoo biyya Chaayinaa uummata Oromoo walloo finxaaleeyyii faanootiin miidhaan irraa qaqqabee yaalamaa jiraniif qarshii 100,000 fi 36,000 ol deeggarsa taasisanii jiru. Deeggarsi barattoonni Oromoo biyya Chaayinaa taasisan kun lakkoofsa herreega baankii dhaabbata egeree irratti akka galee ragaan OMN ergan ni mul'isa. Yeroo artistiin beekamaan Oromoo Haacaaluu Hundeessaa wareegames gamtaan barattoota Oromoo biyya Chaayinaa deeggarsa taasisuun yaadachiisanii jiru. Gama biraatiinis daa'imman haadhaa fi abbaan hin qabneef meeshaalee barnootaaf oolan dabalatee deeggarsa barbaachisu gochaa akka turanii fi ammas akka gargaaraa jiran gamtaan barattootaa kun himanii jiru. Egaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduun ijoo guyyaa kanaaf qabannee kanneen turanii bal'ina oduuwwan kanneenii fi kanneen birootiin galgala hanga walitti deebinutti nagaa tola. Thank you.